Maal bira? Eh? Maal? Hin dhageessaa sun? Beekaa dura akkuma nama hin dhageenye ciisee cal jettee nama dhaggeeffataa ganam si yaamu. Us lakki manni kun kiyya maa mi'oo kiyya? Maaltu tanaan dhufee hoo? Akkas hin jenneeti. Nagama qabda duraan. Sheexaana keessa hasaase. Yaa bokkee siin jee. Amma gabbayi jettee booda akkatti kootti itti dhabdu teessa. Na dhageeffadhu. Laal amma afaan amma kareetu kanaan booda ayyoo mana kanaa gabbee booda na barbaada harka dhiisi miilaa lafarra deemta. Miila dhiisi mataa lafarra deemta ta'a itti mul'ata. Amma kana irraa gabbee si jee bara hojii irraa qaree nyaachisa asirra teessee akka gabbee kanarra. Yaa gootaay afaan arra haasofina irratti boruuf deebu laal. Kanaaf jecha amma rakkinuma jiru qofa naa himi osoo sirraa gadi hin baane. Rakkinni takka illee hin jiru kai mana kaan dhaqi irratti asirra yookaan asirra irraa gabbaa yookaan irraa gabbaa asirra morma lama. Silaas maal gabbaasa garuu ati miskiina yoo si gabbaases namni si ol deebisu jiru booda ani kun garaa kanaan jabaadhe takka ala nama baafnan keessaa warra keessan bira dheeytes an warruma keessan dhaqee sin galchu kana ni beeytaami. Kanaaf amma waan hin booda garaa jabaadhu yoo gabbaates si ol deebisuu waan garaa jabeenya kiyya natti hin dhiifneef jecha si gabbaasuu irra amma anummaa ofirraa ka'ee mana kaayyoon dhaqe irra wayyaati. Kanaaf manuma kana keessa jira ammoo booda afaan amma akkana itti kanaan as kottuu mana kana kottuun sirraan beeku. Isillee isillee hin barbaadu isillee isillee hin barbaadu. Naaftu qabamte eenyuun haasatu jira. Na dhageeffadhu na dhageeffadhu amma ati za'a tanaan maaltu si kaase hirriba? Bara akkasii hin jenne ati amma achi rafu jirta laal. Maaltu si fide yeroo tanaan mana kana? Annami na dubbisu jira. Eenyu? Laal amma na tasgabbaa ilaali. Ati ni naafta seello bara ni naaftu sisee ati ni naafta sila. Kaayyoo waraqaa si kanna sifaatu kalamatatti heerumtu dhabaa taa'e. Taa'ee ni sheenoo booda. Hoggaa waraqaa si kanne katti heerumu dhabde katti heerumtu dhabdeetitti sheenoo teessi. Taa'e yaaboo sumaafiin kan silaa waraqaa dhaabi. Yaa bareeda deemtisi mana hin jirtu yaa shaarufaa kiyya hayyee yaa bareedaa kiyya wayi waan jettu. Amma waraqaa feetaare. Edanuma si kannaare halkan dukkanaa isa deemtare. Eega akkas taate hoodha kunoo taane. Asuma kan jirran kanaan kee kanaan garee booda waywaataa jirtu kan dubbisu jiru obboleettumatti jedhan. Isiin manarraa sa'a malee deemnaan kunoo bilbila obboleetti jaatti. Gartee miti kunoo. Hayyee kanaaf dhugaa jirtu hangalee. Garuu guyyaa itti qabdu taa'u guyyaa sana guyyaa sanii ta'e akkana garaa na guddaa kana yoo siraan dalagin. Aannan qabdu bara. Ulaa cufattuu qaawulaatiin hin bara. Na qabuu hin dandeessu. Ni dhufta moo ni dhufaree? Inni kun dhufeen. Asittiin deema. Maal godhu? Rafuuf fa'a. Dhufte moo ni dhufaree? Atiis hin dhuftu, anis hin dhuftu. Usii as deebiin meetti tattaba keessan beekanii hin jiran. Eegasiifuu taniin guyyaan an siyaamee ani keessan kafalachuun qabaree. Obboleetti Sharaf naan jedhan. Hayyaa illee duddursituu naan jaaniin. Inni abbaa manaa keetiiti moo abbaa keeti? Ni baanta sa? Ufumaan baana bara. Kanuma amma isin nu biraa ka'e deema. Hayi maal jechuu feete sanaaf hin galle bara. Jechuun si gaafadhe malee yoo abbaa kee ta'e malee yoo abbaa manaa kee ta'e waan haaraa uumame jechuuf. Maal jechuudha haaraa jechuun? Hayi mee naaf hin galle naa ibsime. Bari yeroo inni alaa qabee na fidu haadha manaa kiyya bira buna dhunne jedhee na fide. Si malee immoo ka biraan agarre haadha manaa. Garuu sumatu haadha manaa isaati. Maal isatti hin fakkaadhu mee haadha manaa? Maal yoo haadha manaa ta'uu kiyya siif hin taane moo moo hin fakkaadhu? Astoofirallah. Jechuun ka abbaa kee ta'e malee abbaa manaa kee immoo waluun fakkaatani akka. Caffee moo? Inni moo? Inni amma dura hin fuune baay'ee dubartii akka isaa dhabe. Shaffee moo? Allah shaffee baay'een jaaladha bar dhugaa. Shaffeen bar nama dhugaa nama amanu bar. Shaffeen bar dubartii dhabe dubartii dhugaa dhabe haga dubartiin ta'e gattamtu dhuftutti inni waan nama dhugaa ta'eef haga nama dubartii dhugaa takka argatutti sanumaaf taa'u jira. Shaffeen nama ajaa'ibaati. Shaffeen nama naa lubbuuti. Shaffeen jaaladha akka malee. Hayyee faarsite faaruu qarxam goote. Ati mee maaliif na gaafatte? Kana dura beekta? Lakki anillee gorsa barata tokko na gorse. Tanaafis hin jee bar nama gaarii irraa beekama. Shaffee moo? Shaffeen bar nama dhugaati. Shaffee odoo intala qabaadhe. Intala tiyyaan kennaaf. Fayyaadina irratti dhiise. Tole. Kottu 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 asiin taa'e asiin taa'e asiin taa'e asiin taa'e achirra taa'e. Dhuftee qarshiitii? Taa'e taa'e mee taa'e. Achi taa'e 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 achi. Taa'e. Taa'e. Irra hojii hojjennu santu irra walgeena yaamanii sanii fi walgee saniif deemuu deeman. Yoom dhufta? Kan dhufu walgee finnaan nan dhufaan. Hin turture. Hin turu inshaallah. Saniifuu waan gootu hojiirraa itti gaafataman isa yeroo kana hangaan dhufutti. Isa gama Sharaf hin beektu ati. Sharaf ka dheengadda mana keenya fide san. Isa bal maal hin wallaalte? Lakkii wallaan hin beeka sirriitti hin beeka. Isa itti gaafatamaan isa yeroo kana hangaan dhufutti hojjettoota illee ka bakka hunda godhu isa waan ta'eef. Inni duuba waan daldala kana hin danda'a. Waay ati san beektu bara Sharaf hin beektu ati Sharaf bara nama jabaa nama itti amanu isa sin jenneen nama hojii tiyya guutuu itti amanee amaanaa bira kaa'ee itti deemu bakka hunda deemullee isa waan ta'eef itti gaafatamaa hojjettoota hunda isatu hooggana bara. Anaa gaditti isumatu hooggana. Sanii hin beektu bara ati bara nama jabaa. Akkam jirtaa miti? Dhageessee miti waan inni siin jedhe. Haga inni deebi'utti abbaan kursii kanaa ana jechuudha. Isa akkana dubbiin amma naa galte dubbiin hundi amma naa galte. Akkas taanaan karaa inni eegale kanaan kanas eegaluu qaba akka ani beekutti. Duraan bakka isa itti arguun qabaa jechuudha. Hadda bakka sanatti isan agarre beekaa. Kanaafuu dhufuun ni mala waan ta'eef hin deemu. Abboo dubbii siin galtu bara.